Rabbiin dilii isaa haa araaramuu fi nama toobatillee jiru fuulli Rabbii ittaa turu jenna. Agarumaan ja'a oduutti seena, oduu gammachuudhaa, oduu Waraana Bilisummaa Oromoodha. Waraana Bilisummaa Oromoodha. Sanduroota kan dubbadhu. Kan lolu kuni ka ibidda meeqaan keessa seenu osoo hin duune ka nagaan taa'u du'a. Waraana niin du'aa jee so'atee kan mana taa'utu manatti Rabbiin siree isaa godhufee keessaa dhuqqaasa. Kammoo akka leencatti lolu nagaan lola meeqa keessa seenee xiitiin huccuura ciccirtee daaraa gootee keessuma beektu amata meeqa jiraata. Kun maal ta'a? Maal si garsiisa? Duuti gaafa Rabbiin je'e malee, gaafa viizaan keessii dhawe malee tasuma hin duutu. Tasuma hin duutu. Rabbiin duubatti ibidda seenteedhaaf, lolteedhaaf, falmatteedhaaf hin duutu. Gaafa Rabbiin je'ee guyyaan keessuun gahe garuu dhokattuus, boolla seentee ficcuftuus, fooqii gubbaa baatuus, xayyaara gubbaa jiraattus sumarraa fuudhaa jechuudha. Tuni ilmaan Oromoodhaatiif waan gaariidha. Ali Birraa faraqaan isaa amma geessee faraqaasatti deemee Rabbiin ramataa godhuufin jechuu barbaada. Dubbiin har'a oduun o'eetuun biyya keessaa deemaadhaa jirtu miidiyaalee Amaaraa, miidiyaalee Oromoodhaa, miidiyaalee Faranjiidhaa gubbaa. Har'a oduun deemaadhaa jirtu Waraanni Bilisummaa Oromoodhaa magaalaa Naqamteedhaa dhuunfatee karaa Finfinneerraa ka'ee karaa dhihaa deemu guutuu cufee jira, waan wantoota oduun deemaadhaa jira. Magaalaa Naqamteedhaa akkamitti seenanii, magaalaa Naqamteetiin duubatti hoo maaltu jiraa, sagantaan itti aantu hoo maalii, waan jiruun akka gaariitti keessa gabbiyaasuu deemaa har'a gammachuudhaan qaba. Du'alii irratti niin gaddee karaa keenya gammachuun tiyya garuu san hunda caalti. Waraanni Bilisummaa Oromoodhaa magaalaa Naqamtiidhaa, magaalaa guuni kara dhihaa deemtu, magaalaa guddoo maali Amboo duwwaatti dhuftu. Magaalaa gudditti Wallaggaa Bahaati. Magaalaa guddoo tana Waraanni Bilisummaa Oromoodhaa humna akkamiin dhufee cabsee waraanni OPDOdhaa akka karas hin deemne godhe? Jara keenya, kun nama gammachiisu? Kun isin gammachiisu? Qabsoon Oromoodhaa har'a kalee gaafa Tigraay magaalaa qabachaadhaa gad deemtu harka dhaawadhaa turre. Har'a gaafa Waraanni Bilisummaa Oromoodhaa Naqamteedhaa achi wanni hafe Waraana Bilisummaa Oromoo harkeetti hanga daangaa Beenishaangulitti, hanga Gaambeellatti wanni jira Abiy Ahmad xayyaaraan malee achi dabruu hin danda'uu jechuudha. Sossoohuu hin danda'u jechuudha. Gammachuun kanaa olii nama qabsoo Oromoodhaa deeggaruuf, nama injifannoo Oromoodhaa barbaaduuf injifannoon kanaa olii hin jirtu. Warri Ara siyaasaan dubbannuuti waa'ee Alii Birraa dubbattan ba dubbadheen jira. Nuti Islaamni takkuma jenna. Rabata siyaa godhu takkuma jenna. Jireenyi itti fufa. Jiruu ይቀጥላል. Qabsoo ይቀጥላል. Gaafa Caffeen du'es jiruu itti fufa been kiyya. Namni waan takka wanni Oromoo keessatti wanni rakkoo maali beektanii? Wanni Amaara jalaa barre. Hedduu gaddina. Amaarri nam tokko guurraa du'e guyyaa 300 fi wayii taaziyaa ta'a. 40, 80, 160, 365 kabaja. Tigree gartanii, Tigreen abbaan fedhe yoo irraa wareegame, abbaan fedhe yoo irraa du'e hin dubbattu. Awwaallatteeti harka dhooytee mana galti. Goonni meeqa irraa wareegamee ililchiteeti shubbiftee dhiichiftee mana galti. Takkaa Tigree "Rest in peace Abbaay Tsaayyeetu" kan dhageessanii maqaan kaaftu. Garuu gumaa isaa kafaltii jechuudha. Dhiiga isaa baafti. Oromoon adda. Oromoon osooni "Rest in peace", Naqamtee Black Day, Adaamaa Black Day, Awwadaay Black Day osoo jennuuti, osoo ka du'e yaannuuti. Kan jiru ijjeesaadhaa jirra. Aadaa akkanaa Tigree jalaa barachuun hedduu bareedaadha. Namni waan jiruuf dalaga. Aadaa akkanaa Tigree jalaa yoo baranne hedduu bareedaadha. Qabsoo garaa keessa gootee, gadda garaa keessa gadditee, qabsoo dirree baatee gootee jechuudha. Akkasii dhugaa dubbachuudhaaf har'a hedduun gammade. Ganama kana guun ka'ee oduu banuu oduuniin oduu lamaan dhaga'ee, oduun dura dhaga'ee waraanni bilisummaa Oromoodhaa magaalaa Naqamte qabatee karaa dhiya deemu guutti cufuudha. Lola guddaadhaa deemee waraanni PPdhaa kan magaalaa keessa jiru akka jirutti dhibbaa dhibbatti marfamee, kun dhumee, kun madoo ta'ee, hangi hafee harka kennatee, waraanni dirmachuu dhufillee duubaan dhaqanii muraniiti akkuma jirutti qabanii, thank you, qabanii waraanni dirmachuudha mootummaan naannoo Oromiyaatiif Abiy ergan, waraanni kumaantamaan lakkaa'amu kan dirmachuu achi deemu duubaan murameetti qabamee akka jirutti harka woboodhaa galee boojame. Kana keessa meeshaa waraanaa meeqaatu waraana keenyaaf galee, raashinni, uffanni waraanaa, meeshummaa waraanaa feesisu, daa waraanaa meeqaatu waraana keenyaaf gale waan jiru sammuutti qabadhaadha. Kuni dhugatti injifannoo baroota dheeraadhaaf takkaa Oromoon hin dhagayin, injifannoo bara dheeraadhaaf hawwaadhaa ture ta'uu akka hubattaniin barbaada. Detailii ittiin deebi'aa. Mee Diriirsaa Ilmoo hin jirtu? Daqiiqaa 5 nama seefeera. Obbo Diriirsaa sanboodaanii warra faraqaadhaan akka baase naqaa. Diriirsaan waa lama dubbachuu carraa kennaa fi du'a Dr. Albirraadhaatii fi injifannoo waraanni bilisummaa Oromoodhaa haaratti magalmeesse kana fayyaa Diriirsaa ta'u. Tole, nin dhagema. Akka gaariitti. Tole, caffee keenya hedduu galatoomi, ulfaadhu, fayyaa ta'ee asirraan affeeruu keetii fi. Titleaa silaa dhiisne, titlelli aartist Diriirsaa Ilimoodhaati. Yookaanis qabsaawaa Diriirsaa Ilimoodhaati. Nama titleaa yamalakki anaaf billeessee dhiifamu. Galatoomi caffee raamis, hedduu ulfaadhu. Har'a guyyaan guyyaa gaddaatis, gadda guddaadha. Sababni nama Oromoodhaa beekamaa fi hayyuu aartistii ganamaa, abbaa aartii Oromootii fi akkasuma bu'uureessaa aartii Oromoo, bu'uureessaa muuziqaa Oromoo, nama Oromoo keessatti bakka guddaa qabu, Dooktor Ali Birraa, abbaa dhaloota aartistoota Oromoo hundaa, abbaa sirboota Oromoo quality ta'an kan sadarkaa addunyaatti dinqisiifaman, addunyaa tanarratti lafa nuu kaayee nu biraa deeme, kan onnee uummata Oromoo keessatti yoomillee hin dagatamne, aartisti Dooktor Ali Birraan har'a akiramuu isaatti hedduu gadda guddaatu na dhagahama. Fira isaa qofa osoo hin taane uummata Oromoo guutuu Rabbi sabrii fi imaana nuuf haa kennuun ja'a. Namni muslima taatan du'aa'ii godhaa fi kiristaanilleen akka beektanitti, akka amantanitti, waaqeffataalleen karaa amantii keessaniitiin Dooktor Ali Birraadhaaf akka du'aa'ii gootan isiniin ja'a. Ali Birraa waliin dhabnee, nama guddaa tokko dhabnee. Dhugaa dubbachuuf Dooktor Ali Birraan dachii keessatti awwaalamuu osoo hin taane onnee uummata Oromoo keessatti akka awwaalamu abdii guddaan qaba. Rabbiin rahmata haa godhuu fi nama du'e silaa hin deebisanii, wanni godhuu dandeenyu awwaalcha isaa irratti bifa kabajaa qabuun, bifa mul'ataa taheen akka sadarkaa addunyaatti hanga dandeettii fi tabaroo uummata Oromootti waan dandeenyuun irraa hirmaannee akka awwaalluun kabajaa fi ulfinaan uummata Oromoo isin gaafadhaa jechuudha. Egaa kanuman jaagaa akkuma tuu jette. Nama nuti muslimaa nama du'e hanganuma jedhaniini Rabbi rahmata haa godhuu fi Rabbi caffee jannataa keessatti isa haa qananiisu. Dilii isaati hunda Rabbiin dhiifama haa godhuu fi kanuman jaa caffee kiyya waa'ee Dooktor Ali Birraa irratti. Fayyaa ta'e waa'ee injifannoo arba oduu lamaan jira, oduu gurguddoo lamaan jira. Ali Birraa dhabnee jirra. Ali Birraa harka dhabuu maddiidhaan ammaasi magaalaa Naqamteedhaa ta karaa dhihaachi karaa isii keessa bahu waraanni bilisummaa Oromoodhaa qabatee jira. Gartee Dhagee. Maal jetta sirraa? Kuni waan injifannoo dinqisiifamaadha. Injifannoo hin tuffatamne jechuudha. Uummata keenya wanni inni jedhuuni uummanni qabsoon bilisummaa Oromoo, waraanni bilisummaa Oromoo seenaa qabsoo Oromoo keessatti takkumaa bakka har'aan tanaa gaheen beeku. Na amanaa tana. Qabsoo bilisummaa Oromoo keessan ture. Waraana bilisummaa Oromoon hin beekaa. Takkumaa waraanni bilisummaa Oromoo akaakuudhaan, loltummaadhaan, meeshaadhaan, hidhannoodhaan sadarkaa ammaan tanaa kanarra gahee hin beeku dhugaa Rabbii dubbachuudhaaf. Garuu waan nama ajaa'ibsiisu uummanni Oromoo takkaa akka ammatti burjaajee hin beeku. Wal faallaadha dubbiin. Yeroo silaa uummanni Oromoo mudhii hidhatee waraana bilisummaa Oromoo bira dhaabbatu amma ta'ee osoo jiruu jechuudha. Si galee? Ijoolleen tun sadarkaa kana jabaattee as geessee ganna meeqaaf 2018 irraa eegalee haga ammaan tanaa mootummaan kun xayyaara fi lafoodhaan humna waraanaa meeqa itti bobbaasee dhawanii ifirraa deebisanii ifittisuu qofa osoo hin taane tarkaanfii fudhachuu jiran jechuudha. Bara ifittisuu fi laala seera waraanaa keessatti ifittisuu fi deemanii weeraruun gargari. Ifittisuu jechuun humna mootummaa yeroo dadhabde loluun sirraa hafee ifittisuu jechuudha. Lola san firraa dhoorkuu jechuudha. Amma bar sanii miti dubbiini. Amma bar deemanii mootummaa weeraraa jiranii bar. Akkas. Deemaniiti magaalaa aanaa meeqa harkaa qaban? Aanaa bira kutee magaalaa guddoo Naqamtee jechuun maaltu hafe? Wallagga keessatti magaalaa lubbuu qabdu magaalaa takkittii sanii. Laal, Naqamteen tuni annin beeka, keessa deemeen beeka. Wallagga hanga Najjootti akka gaariitti hin beeka. Naqamteen tun hogguu dura Wallaggachi seentu magaalaa guddittii Wallaggaa Bahaati. Naqamteen karaan dhiyachi deemu guutuun isii keessa bahaa jechuudha. Isii dabreetti addaan fuudhamu. Naqamtee qabatan jechuun karaa dhiyachi deemu guututti waraana bilisummaa Oromoodhaa block godhee Naqamtee achi waan jira waraana bilisummaa Oromoo harkaa qabaa jechuudha. Tokko kana, lamada wanni jechuu fedhu jara keenya biyya Itoophiyaa san keessatti laala dhaggeeffadhaa. Uummanni Oromoo Minilik irraa eegalee haga har'aan tanaa Itoophiyaa keessatti dhiiguu malee Itoophiyaafis dhiigee Itoophiyaafis du'ee takkaa kabajaa argatee takkaa nagayaan jiraatee hin beeku. Uummanni Oromoo kan nagaya argatee biyya san keessa jiraachuu danda'u yoonii fi Oromoon bilisoomee Oromiyaa walaboomte qofa. Jara keenya nuti biyya qabna. Biyyi teenya naannoo miti bara. Biyyi teenya biyya Oromiyaa. Nuti saba if danda'e, saba bal'aa, aadaa, afaan, seenaa, daangaa beekamaa, biyya beekamtuu, qabeenya beekamaa qabu. Ali Birraan Rabbi rahmata haa godhuuf. Anis biyyan qaba, biyya caaltu, biyya too Oromiyaa tanuumaan badhaatu. Lala, biyyi teenya malee naannoo miti. Killilii miti jaran. Nuti nagayaa fi nagaya argannu biyya san keessatti. Na amanaa, Itoophiyaa keessa karaan nagayaatis hin jiru, nagayninis hin jiru. Abadanum afaanuma waraabessaa seentee nyaadhamtee duuta malee biyya san keessatti namni xarabeeza irra siyaamee hoodhu bilisummaas hin jiru, hin jiru, abjuudha kuniif hin sobinaa. Gaafiin uummata Oromoo immoo ifaa fi clear waan ta'e. Galmi qabsoo Oromoo walabummaadha. Tana beekaa. Qabsoon tokko seenaa qaba. Bakka irraa ka'ee qaba. Bakka itti deemu qaba. Bakka akeekkatee qaba. Galii dha'uu deemu qaba. Abbootiin keenya Itoophiyaa jetteen duune Jaarraa Abbaa Gadaa faan hundi isaanii bilisummaa janii du'an, Nadhii Gammadaa faan hundi isaanii bilisummaa fi walabummaa janiiti gootonni kumaatamaan dhumen hundinuu. Bilisummaa fi walabummaa jedhanii du'an. Uummata Oromoo bilisoomsu, Oromiyaa walaboomsu. Tarree biyyoota addunyaa keessa keenyee biyya teenya alaabaa mataa keenyaa dhaabbannee jala buluudha. Kanaatu nagayaa fi nagaya uummata Oromootiif kenna. Kana waan ta'eef. Dubbii fardi kaafte Diriirsaa. Warreen dhageeffatan asumaan Diriirsaa foloo godhaadhaa deemaadha. Diriirsaa dubbii fardiidha kaafte. Duraan wanni uummata keenya afaan faajeesse qabsoo karaa nagaatii fi hidhannoo kanaatu afaan faajeesse. Warreen karaa kaafaa kana jiru lakki nuti karaa nagaatiin qabsooyinaa karuma nagaa kanaatti nu baasaa qawween feessuutii warra qawwee dhaa'uun mormee waraanni bilisummaa Oromoodhaa haa hiikkatu jee sarkaa duratti falmaadhaa ture jechuudha. Waraanni hiikkachuu qabaa qawween nu feessu karaa nagaatiin falmannaa karaa nagaatiin malee bilisummaan dhugaadhaa hin dhuftu warra jechaa tureetu kaafaa'oodha amma jaarma kaafaa'ooti. Aabaa'olleen hooggannoonnis biyya gale waa'ee waraana kana lagataniiti karaa nagaatiin galmaawanii mootummaa biratti qabsoo goonaa jiran. Kaafaa'oodhaa fi aabaa'oo karaa nagaatiin qabsoo jechuu kan hedduu waliigalteen ni jirti. Waraanni bilisummaa Oromoodhaa garuu lakki namni biyya dhabe karaa nagaatiin kadhaan biyya harkatu qawweedhaan falmaniiti cichanii marroofaan gaaratti hafanii gaa cichi isaanii har'aan tana akka mandiisuudhaa hangaadhaa Finfinnee jalaa walaqqisaadhaa jira. Mee uummata keenyallee kan afaan faajawee kajeellaa gartee qabsoo nagarraa qabu lakki karuma qabsoo nagaa kanaa karaa Joorii fi Baqqalaadhaa fi Marraan faan jan kana jala deemnee tuma yeroo harkannaa faa jee kajeellaa qabu maal jettaan obboleessa? Galatoomi Caffee Raamis. Laala dheengadda 2018 2019 gaafa biyya san dhayne warraayisa qeeroo fi qarree Oromoo kan Johar Muhammad faan hoogganaa turan. OMN sagalee qeerroo fi qarree ta'ee yeroo hoogganaa turan. Johar Oromoo seenaa hooggansa Oromoo keessatti namni Oromoo tana ol ka'i gattaa'i ol ka'i gattaa'i godhachiise Johar Muhammad qofa. Kana walii amanuudha. Asii nu fuudhee Finfinneen nu ga'ee jira. Gaafa Finfinnee dhaynu TPLF cabsinee firraa Maqalee galchinee jirra. Mootummaa cabsinee Maqaleetti galchine. Garuu mootummaa ta'uu hin dandeenye. Kanaa mana. Qabsoon keenya fuudha. Wanni mootummaa beekadhu wanni mootummaa turuu argaan Joohar akka gaariitti qeerroo ijaaree falmachiisee Finfinnee geenye injifannoo arganne injifannoo wanni eeggachuu dhorke qawwee dhabuudha. Itti Ittiin si dhufu jira. Ittiin si dhufu jira. Mootummaa cabsinee Maqalee galchine mootummaa ta'uu hin dandeenye. Qabsoon bilisummaa qabsoon yeroo san godhame OPDO TPLF jalaa bilisoomse malee Oromoo hin bilisoomsine. TPLF jalaa OPDO ergamtuu TPLF hin jaaramte ka TPLF hin jaaramte ka isaan akka hangaa isaan baanu xuuxxoo obaasanii guddisan jarasani ergamtummaa TPLF jalaa bilisoomse qabsoon Oromoodha. Jarri sun deebi'anii nuu fi hoggansa warraayisa san hoggane hunda waan nu godhan waliin beenaa jechuudha. Bakka sanitti kufne egaa. Bakka itti kufne dhaabbannee maal dhabneeti maal rakkannee maal dhabnaani hir'ina maal qabnaa asitti kufne jennee Oromoon hundi tokko tokkoon if gaafachuun nurra jiraata. Wanni nuti kufneef wanni nuti cabneef injifannoo keenya kan nama 5,000 itti gabbarree ilmaan keenya achi dhayne san wanni 4 kiiloon ol seennee dantaa Oromootiif oolchuu dadhabnee fi waan qawwee dhabneef. Gabaabaa. Sii galee nama qawwee qabuutu dhiira jara keenya. Namni qawwee hin qabne wadala harreeti. Wadalli harreedhaa jaartii isarraa waraabessa dhorkuu hin danda'u. Sii galee so qawwee dhabneeti kufne abbaan irree yoo si miidhe yoo sirree horrise ni haleelta. Because nagayan beekan isaan. Si galee waan ittiin boonaniitu qawweedha. Hidhannoo jabeessuun nurra jiraata. Nama qawwee qabuutu dhiira. Namni qawwee qabu dhiira. Biyya san keessatti dhiirummaan nama qawwee qabu malee nama afaan nagayaa beekuu miti. Namichi sun afaan nagayaa hin beeku. Afaan inni haasa'u beeku afaan qawweeti. Wanni rabbiin nu sattareen marroo waraana bilisummaa Oromoo ka gaafa san Wallagga keessatti hafeen Oromoon guutuun sattaramte. Nu sattaran ijoolleen sun. Har'a immoo ammas jechuun hoggu xiqqoo waa jijjiiramni tokko dhufe akka jaldeessa ooyiruu seenee haruma nagaa kanaa waa nu dhufan jennee achi kajeeluun gowwummaadha. Wanni karaa nagaatiin dhufu. Hin jiru, wanni karaa nagaatiin dhufu hin jiru, jiraachuufillee hin taa'u. Waraana Bilisummaa Oromoo bira namni Oromoo ta'e ka'ee dhaabbachuudha qaba. Kana qofaatu bilisas nu baasa, kanaatu furmaata nuu fida. Kana ala wanni takkalleen hin jirtu. Caffee kiyya, akka kiyyatti ani Waraana Bilisummaa Oromoo 100% nama bira dhaabbatu. Galgalaa fi ganama osoon hin dhooysine, osoon hin sodaanne ammallee. Si galee, karaa tokkicha kana qofaatu Oromoo bilisoomsa jeetin amana. Warri karaa nagayaa, aktivistoonni Oromoodha. Hayyoonni Oromoo, doktorri Oromoo hundi keessanuu, namni Oromoof waa yaanna jettan, yoo Oromoof faayidaa buusuu barbaaddan, ijoollee tanaa sagalee ta'uu qaban. Hundi isaanii Waraana Bilisummaa Oromootiif sagalee ta'uu qaban. Kanatu furmaata. Yookaan ammoo Itoophiyaan Itoophiyaadha, obboleessoo, Oromoo irra ijaaramtee Oromoof hin ijaaramne. Kanan jechuu fedhaa, galatoomaa, fayyaa. Fayyaa ta'e. Ilaala, ammaa wanni kana kaaseef waan social media gubbaa deemaa jiraatii fi waan dhiyeenya kana gaafa imala galatoomaadhaa Joorii fi Baqqalaan godhan irratti gaafii gaafatamaa turtee fi yaada kennamaa tureetu jira. Wanni karaa nagaa jiru kun yeroo hundaa gaafa Mallasiis maraan fa'aa numa jira. Dhaabni Mararaa bar gaafa Mallasiis numa jira. Maraan takka paarlaamaa seenaa, takka keessaa baasanii, takka achi keessaa gaafii gaafachuu. TPLF dimokiraatottuu fakkeessi gaafa Mararaan fa'aan dhaabni isaanii paarlaamaa keessa jiraachuun TPLF dhaaba dimokiraatawaa ta'uudha agarsiisee ragaa baheef. Arrallee jaarmee Oromoodhaa karaa nagaatiin qabsaa'uutu Finfinnee jiraa, kam kaabaa hojii ni jiraa jechuun Abiy Ahmad dimokiraatawaa ta'uudha ragaa bahaaf jira. Inumaa Oromoodhaaf toloorra miidhaa isaan Oromoodhaaf qabaniitu irra hamtuudha, yoo gartee keessa gabbuunee ditteelii ilaalle miidhaa Oromoodhaa qabdi. Isaan karaa nagaatiin qabsoo jiraachuun Abiy deeggaruudha karaa biraatiin. Akkamitti Abiy jaarmoota karaa nagaatiin qabsaa'uu Finfinnee keessatti nagaan ta'aniiti jiraachaadhaa jiranii, Abiy hamaadhaa miti. Jaarmoonni kun filmaatatti aanuuf if qopheessuudhaaf mootummaan carraa kennitee fi baajata baaftee fi oofisa bantee fi taa'uu jiranitti addunyaan beekti jechuudha. Jaarmeenni karaa nagaatiin Oromoodhaaf qabsaa'u jedhee Finfinnee jiru hundinuu sadarkaa addunyaatti Oromoo irratti ragaa bahaadhaa jira. Ragaa bahaa lakki yoonni marroon faan godhan kijibaa, hunoonutuu hooggantoonni gurguddaan kun nagaani waardiyaan nuu godhamtee, Finfinnee keessa kiraan nuu kafalamtee, baajinni nuu bahee nagaan jiraachuu jira Finfinnee keessa. Warri gaarii jiru dogoggora jiraa, mootummaan tuni hulallee cufattu mootummaa dimokiraatottuudha, hunoo ragaan nuhi nu laala, nutuu carraa nuu kennaniiti karaa nagaatiin akkeessa jiraachaadhaa jirra. Baajanni mootummarraa nuu ba'e, waardiyaan mootummarraa nuu godhamtee eeggamneeti jirra. Kanaafuu wanni Oromoon jettuu tuni dhumaa jirraan, gubachaa jirraan tun kijibaa. Beekaati mootummaatti ololoo oofan jedheeti karaa biraatiin dubbachaa jiran, addunyaa wanni isaan irraa agartu waan kana jechuudha. So bu'aa isaanirra miidhaa isaan Oromoodhaaf qabanii turre jechuudha. Maaliif? Baqqalaa Garbaa dubbatee jira. Jara keenya yoon taane nuti hundinuu Waraana Bilisummaa Oromootti dabalamnaa jee. Akkasii Ibar akkas jee. Yaa, dhugaa. Dhugaa tana qabannee gaafa deemne, arraan tana gaafa Oromoorra rakkinni hamaan gahaadhaa jiru, jaarmoonni abaa ofii kaafaa ofii jiru kan Finfinnee jiru kun waa takka illee godhuu hin dandani. Waa'ee kanarratti waa lama qofan jaa. Ji. Tokkoffaadha. Warri karaa nagaa jiru kuni wanni isaan barbaadan aangoo qofa. Wanni biraa takka hin jiru, kursuma barbaadan malee. Si galee? Thank you. Kursuma barbaadan malee waan biraa takka illee hin qaban, tokkoffaan kana. Thank you. Kaayyoo isaanii keessa, manifesto isaanii keessa bilisummaa fi walabummaa wanni jiru hin jiru. Thank you. Si galee? Jarri kuni kursuma sanuu ni argatanii? Hin argatan. Hin arguun ta'an. Hin argatan. Kursuma sanuu hin argatan. Kursuma Itoophiyaa sanuu hin argatan. Si galee? Ammas akka waan daamaa jedhan takkaatu jira. Daamaa fi cheezii waan jedhan takka yoo beektu. Namni tapha beeku akkam godha beektaa? Daamaa fi cheezii kana, xaxarii tana nyaatee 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 fixeeti mootii kana itti hidhee taa'a jechuudha. Yookaan nyaadhamta yookaan hidhamii taa'edha dubbiin. Waa lama jechuudha. Hogguu xaxarii nyaattee fixxee dhayxeeti queenii fi mootichaa fi mootittii san jechuu itti marsitee, carraan inni qabu waa lama. Yookaan nyaadhamuu yookaan achumatti hidhamee taa'uudha jechuudha. Ani isaan kana akkasitti ilaala. Namni polotikaa beeku, namni tapha siyaasaa beeku akkasitti ilaala. Isaan kun mootummaa challenge godhuu hin danda'an. Because dubbachuu hin danda'an. Waajjirri isaanii kun cufamee jira bakka hundatti. Kaafaawwan hoogganoota tattaa'u jira malee miseensonni isaanii, bakka bu'oonni isaanii hundinuu mana hidhaa jira. Akkas. Isaan gorsituu mootummaati, obboleessoo naa siimaa dhaggeeffadhu. Mootummaa gorsan. Bar kaafaa'oon hidhamaa isiidhaatiifuu laal, namni kaafaa'oo deeggaruuf hidhameeti, kaafaa'oon hogganoonni sagalee ta'uu dadhabee taa'u jiranii. Miseensitiif sagalee ta'uu dadhabanii dheengadda gaafa dirree Irreechatti waardiyoota Joowar Mahammad jalaa guuranii mana hidha guuran. Kaafaa'oon akka dhaabatti illee kaatee dubbachuuf hin dandeenye jechuudha. Yeah, because mootummaa kana numa gorsan isaan, akkana taa'aadhaa, akkas taa'aadhaa, yoo akkana taatan isinii wayyaadhaa. Kana jechuun paartii Oromoof dhaabbate kan mootummaa challenge godhu tokko osoo hin taane, paartuma mootummaa gorsu wayii tokko jechuudha. Dhiiroo akkana taa'a, yoo akkana taatan irra isinii wayya, yoo akkana taatan akkana biyya tana ceesiftan jedhaniiti gorsan malee wanni isaan mootummaa kana challenge godhanii jijjiiruu danda'anis hin jiru. Isaan jala immoo haxaawanii jira waan isaan jala jiru hundaa'u jechuudha. Jarri kun dubbachuu illee hin danda'an. Itoophiyuma sanuu dubbatanii kursii argachuu hin danda'an. Oromoo bilisoomsuu fi walabummaan Oromoo waan biraati. Waan tanarraa fagoo jiraati. Karaa sanirra illee hin jiranii, tartiiba sanirra illee hin jiran. Garuu waan nama gaddisiisu maali beektanii? Gaafa jijjiirama 2018-2019 kana wanni itti fayyadamne sabboonummaa Oromooti. Sabboonummaa Oromoo fayyadamnee Finfinnee dhaqne, tana hubadhaa. Wanni akka gaaza, akka banziilatti akkasi boba'u sun, kan TPLF buqqaasee Maqalee galche sun sabboonummaa Oromummaati. Oromoon nan bilisooma jeeti waan san godhe malee akkanan tajeeti miti, yookaan immoo Itoophiyuma amma jiru kutan irratti kursii isirratti nama tokko ol baasa jeetiin akkasi kudu jechuudha. Siigalee haati hiyyeessaa, ilmaan haadha hiyyeessaa akkasi dhuman sun, siigalee, nama tokko aangomsuufii miti. Oromoon kaayyoo fi nama adda baasee beekuu qaba. Yeruma hunda yoo nama jala deemte na kasaarta. Garuu waan sabni barbaadu, waan Oromoon barbaadu, fedhii uummata Oromoo jala yoo deemte, siigalee, galma geessa. Siyaasa tana akka amantitti ilaaluun nurra hin jiraatu. Nama tokko hogguu jaalanne, hoggana isaa ta'u, waan fedhe haa ta'u, akka Sayyid Abiyyootti yoo ilaalte darguma Sayyid Abiyyootti taata. Akkas taata. Siigalee akka amantitti yoo ilaalte jecha ati itti amantee jirta namicha kana jechuu. Akkuma Nabi Muhammad wanni itti amantaa jechuu. Amantii miti wanni, poolotikaadha, siyaasa. Namichaa fi waan barbaaddu gargar baaftee ilaaluu qabda. Yoo namichi odoo siin deemu, siigalee, bakka barbaadu hogguu dhaqe sagalee isaa silent godhee harka sirra qabe, atis dantaa teetirraa yoo maqe dhaabbachuu qabda jalaa. Because wanni ati duuteef nama tokkoofi miti. Dantaa uummata Oromoo, Oromoo fi Oromiyaaf, bilisummaa fi walabummaa fi Oromoon kanaaf qabsoo godhe. Clear godha, adda baasaa laala. Walabummaa fi bilisummaan waan garaa biraa. Siigalee, Itoophiyaa dimokiraatessuun waan gara biraa. Itoophiyaa dimokiraatessuun biyya san keessatti hin danda'amu. Amaaraa fi Oromoo fi Tigree kursii takkarra fidanii buna wajjoo baafna jechuun hantuuta fi adurree wajjin waa nyaachisuu jechuudha. Kana ifin sobina. An kanan jechuu barbaada nama keenyaan waraana bilisummaa Oromoo bira dhaabbachaa. Fayyaa ta'e, laal, dubbii irraa tana OPDOn bira kutuu barbaade, dubbii Naqamtee tuni miidiyaa addunyaa irraa hin dhageenye. Miidiyaa Amaaraa hin dhageenye, miidiyaa Oromoo hin dhageenye. Dura miidiyaa addunyaa irraa hin dhageenye. Akka waraanni bilisummaa Oromoodhaa magaalaa Naqamtee qabate. Detail magaalaa Naqamtee tun magaalaa akkamii waan jiru dura haasawee eenyu? Miidiyaa addunyaadhaatu haasawee jechuudha. Magaalaan Naqamtee qulfii karaa dhiyaatii deemu ta'uu miidiyaa addunyaarraa hin dhageenye. Arra OPDOn akka dubbiin tun kaatu dhagamtu hin barbaadu. Akka Oromoon dhageessu. Du'aalii birraa tanaan awwaaluu barbaadu jara keenya. Nuti reefa gubbaa dhaabbannee falmachaa ture. Naaf diriirsaan warra reefa tokko reefa awwaalaadhaa, kun qawwee irraa dhawaa ture jechuudha. Nama keenya ka du'e awwaallachaati waa'ee qabsoo keenyaa haasa'u. Tanaan hin awwaaltan OPDO. Dubbii tanaan hin awwaaltan. Gaafa taaziyaadhaan dubbatu waa qabsoodha. Gaafa taaziyaadhaan hin haasa'anii nuti koflaa awwaallachaati falmachaadhaa deemna jechuudha. Injifannoo keenya himaadhaa, injifannoo galmeessaa, ka wareegame awwaallachaadhaa, ka du'e awwaallachaa akkasitti deemna jechuudha. OPDO waan kana hin dandeessan comment ilaalu jira, diriirsaa dhihoo naa godhe. Kumatti warra ilaalu jira. Argutti hin jira, argutti hin jira. Akkamitti Albirraan du'ee waa'ee qabsoo dubbatan ammaan tan yerootu yeroo sirriidhaati miti. Akkamitti waan qabsoodhaa haasawan. Waan qabsoodhaa hirriibaanis. Yoo abbaan fedhe awwaalachaati waa'ee qabsoo keenyaa injifannoo keenyaa himnaa jechuudha. Injifannoo waraana bilisummaa Oromoodhaa dubbannaa jechuudha. Nuti warra booyaaf uumame miti. Mataa qonneen boonyu. Ol jennee geerraadhaa kaduu awwaallachaadhaa diina keenya dhooyina injifannoo waraana keenyaa himnaa jechuudha. Warri komattii gootan irra duraan siistama sooshaal miidiyaa kanaan akka gaariitti tolchee beeka. Siistama dubbii isaan naa gale yeroo dheeraa gubbaa jira. OPDO'n PP'n warra maallaqa hafaltee fi ramaddee qabdas gubbaadha. Of course, yaa dhugaa. Galaana gartee galaana sooshaal miidiyaa kana har tokko deebisuudhaa fi dhufanii nam tokko tokko keessa buusanii dubbii ooyisan. Akkamitti taaziyaan namni guddaan du'e akkamitti waa'ee qabsoo dubbatte caffee raamisqaaniidha RPG caffee ati if xiqqeessita caffee akkamitti kan if goota bari OPDO'n jaabe kan dhufu. Caffeen kana dur bira kute kan du'e goota keenya awwaallachaa hayyuu keenya awwaallachaadhaati harka tokkoon qawwee harka tokkoon akaafaa awwaalluun. Nuti warra akkasitti leenjifamee as gahee fayyaadaadha. Injifannoon waraanni bilisummaa Oromoodhaa amma galmeesse. An qofaa miti Oromoon sooshaal miidiyaa fayyadamtu hundirraa dubbachuu qabdi. Injifannoo waraanni bilisummaa Oromoodhaa arra galmeesse magaalaa Naqamtii magaalaa gudditti Wallaggaa bahaa Wallaggaa murteessituu karaan karaa dhihaa achi deemu. Hundi keessa bahu waraanni bilisummaa Oromoodhaa qabachuun silaa dubartiin Oromoodhaa hundi bakka jirtu kaatee ililchuu qabdi. Rogeeyyiin Oromoodhaa bakka jirtu kaatee irra sagalee ta'uu qabdi. Miidiyaaleen Oromoodhaa guutuu silaa irraan tana waan kana gabaasuu qaban. OPDO'n kana awwaaluu barbaadde. Kana akkan dubbatamne barbaadde. Ali Birraan du'e guyyaa isaa ga'e du'e. Rabbii ajjeese. Rabbii uume rabbii fudhate. Ni awwaalan. Waa'ee injifannoo keenyaa kana OPDO'n tooftaa kanaan taaziyaan bira nu kuchiiftu. Warri akka kiyyaa warri dubbachuu dandeessan warri sagalee ta'uu dandeessan bakka jirtanii injifannoo waraanni bilisummaa arra galmeesse kana irraa haasawaa jira keenya irraa dubbadhaa hin dhiisina. Miidiyaaleen Oromoodhaa irraa dubbadhaa. Kana anaatu muuxannaa qaba anaa isin hima. OPDO'n waan kanaan injifannoo tana ukkaamsuu barbaaddi. Albirraan keenya OPDOdhaati miti. Albirraan sabboona. Albirraan warra qabsoo Oromootti gaazana keessaa ka duraati. OPDO'n hin gadditu nu gaddaa. Qabsaa'ota Oromoodhaa gadda malee Albirraadhaaf. OPDO'n hin gadditu. Albirraan warra dura Oromiyaa habaqaalee onnee ilmaan Oromoo keessa gadhaabe keessaa. Kana habee kunuu malee OPDOdhaa miti. Albirraa awwaallachaati injifannoo waraana keenyaa ta'arraa harkate tana lallabnee iyyinee dhageessifna. Fayyaa deettuuf deersaa jira. Galatoomi Caffee. Warri OPDO ciincawan kuni rakkoon isaanii isaan wanni bilisummaa fi walabummaan kunuu isaaniif hin galle. Tokkoffaa qabsoon Oromoo kun eessaa akka keessatti akka deemu Oromoon maal akka dhabee fi maal akka barbaadu hin beekan jarri kun. Seenaa qabsoo Oromoo hin beekan. Isaani gootota Oromoo warra gootota Oromoo faarsaa faallaa gootota Oromoo dalagu jechuudha hojiidhaan. Jaarraa abbaa gadaa ni faarsanii garuu wanni isaan dalagan faallaa jaarraa abbaa gadaati. Waaqoo guutuu ni faarsanii wanni isaan dalagan faallaa waaqoo guutuuti. Waan waaqoo guutuu irra qabsaawee itti du'e san gartee faallaa waan sanii dalagan. Si galee Nadhii Gammadaa ni faarsan wanni isaan dalagan kaayyoo Nadhii Gammadaa irra du'e osoo hin taane kaayyoo inni irra du'eef san warra isa ajjeese san waan sana haasawan. Warra akkanaa kana naa siimaa dhaggeeffadhu. Isaan kana amaloonni jara kanaa amala akkam qaban beektu? Amala negatiif qaban. Negatiif Oromoo haasayan yeroo hunda. Waa'ee gandaa, waa'ee gosaa, waa'ee godina biraa, waa'ee gandummaa maalii kana amala akkanaa kana haasayan. Oromoo adda qoqqooduu, Oromoo kana gargar fageessuu, si galee foobiyaa qaban. Wallagga foobiyaa, Arsii foobiyaa, Harargee foobiyaa warra akkanaati jechuudha. Dalagaan isaanii ergamtoota warra phiiphiiti warri kun jechuudha. So waan kanaan itti milkooytan hogguu dura waan kana as caffeen na yaamu Dr. Ali Birraa. Isaanin eegali'an. Sii galee garuu waan walafaan dhufe injifannoo arra dhufe kana guyyaan kun guyyaa kanaan dhooysuu qabnaa kajuus hin jiru lachuu irraa dubbanna. Kadu'e nama kabajaa qabu aartistii keenya kabajamaadha. Aartistii Oromoodha. Sii galee abbaa aartii Oromoo, abbaa muuziqaa Oromoo, nama aartistoota Oromoo dila kana oomishee addunyaa kanarra gaffite nama waan seenaa dhiisee deeme Ali Birraan. Ni awwaallanna. Nurraa du'e. Islaama, Muslima, Kiristaana fi waaqeffataan hundi Ali Birraa ni awwaallanna Oromoorraa du'e. OPDO irraan duune Ali Birraan. Sii galee kanaaf Ali Birraa sababa godhattanii as gubbattis waan barreessinaa. Ali Birraa hogguu dura ol baanu jannataan rabbi isaa qananiisu jennee seenaa isaa dubbannee sii galee waan isaan malu hunda goonee akka Oromoon hundi kaatee awwaaltu akka awwaalchi isaa awwaalcha kabajaa qabu addunyaarratti sadarkaa addunyaarratti kan gartee beekamu akka ta'u dubbanneeti injifannoo WBOtti illee seenne. Maa kana dubbii tanarra kana fiddanii warri jettan OPDOdha isin. OPDO, yes. OPDO ta'uu keessaniif beekaa. Kanaafuu humaan fiddanii lachuu ni dubbanna waliin dubbanna lachuu. Injifannoo waraana bilisummaa Oromootis ni dubbanna. Aartistii keenya kadu'es du'aayii gooneefiiti karaa awwaalcha isarratti illee ni mari'anna ni awwaallanna. Akkasi dubbiin hin rakkatinaa Oromoo gargar qooduudhaaf hin rakkatinaa. Sii galee Oromoon qabsoo isaa itti jira. Namni waa beeku sii galee dhagaa lafa guute sii galee kiishni maali malli abbaa maali jan makmaasa tokkotu jira. Akkasii fayyaadaa ulfaadhaa hanganuman jechuu fedha caffee galatoomi waan naaf teerteef. Dabalatan maatii mataan qaba obsi eegyeessaa dubbii tokko qofaa miti. Dubbiin Baalee dheengadda miidiyaa amaaraa ayyaa jira. Muut godhi hoo? Baalee keessa waraanni bilisummaa Oromoodhaa gulufuu eegalee jira. Deebisee Arsii keessa waraanni bilisummaa Oromoodhaa gulufuu eegalee jira. Duraan ta dhihaatii fi laalama ta dhihaa iddugalaa fi kibbaa osoo hinaa miti. Amma miidiyaan amaaraa durii waywaachuu eegale waraanni bilisummaa Oromoodhaa Arsii seene. OPDO wanni maraachaadhaa jira. Laal yeroo hunda nuti gaafa taaziyaa teenyus waa'ee qabsoo Oromoodhaa ol qabaatti taaziyaa teenya. Gaafa gaddinuus gammachuudhaa fi gaddi keenya walumatti gammachuu keenyaa caala. Ali Birraan bar wanni qabsaawaa tureef akka Oromiyaan ta Oromoo taatuu fi waraanni bilisummaa Oromoodhaa wanni qabsaawaa jiruuf Oromiyaa ta Oromoodhaa godhuudhaaf kaayyoo Ali Birraa san ka galmaan gahaa jiru marroo dirribaa fa'aadha. Laal. Wanni bara OPDOdhaa gini kana warri hin dubbataa jettan. Inumaa guyyaan kun walirra dhufee guyyaa kana fuula rabbi deemuu isaa Ali Birraan bar gammachuudha Oromoodhaaf. Gammachuudha. Qabsoon inni amata 50 fi waa godhe arra firii harkattee waraanni bilisummaa Oromoodhaa sadarkaa kana gahee guyyaa kana Ali Birraa geggeessaadhaa injifannoo waraana bilisummaa Oromoodhaa haasa'uun bar Ali Birraan silaa ol deebee dhagee isaaf gammachuudha jechuudha. Warreen waa kana dubbattan warreen OPDOn siyaasaan beektan wanni keessan horofa gaaf tokko Abiy Ahmad gaafa Harargee dhaqe. Goottan keenya inni bar goottan ABO keessatti wareege maqaa dhoosaati. Elemoo Qilxuudhaatii fi Maarree Haaseeti Bakar Waaree wajjin yaame. Inni Bakar Waareetiis warruma nadhiidhaa fi Elemoo fa'aa wajjin gaaf zaman tokko kofeef ta'a agartee hin beekan. Akkuma ta'etti goottan Oromoodhaa kan isaan silaa ittiin dallaaluu barbaadan. Nadhii gammadaadhaa gaaf tokko gaafa dhufee waa'ee nadhii gaafanne Abiy Ahmad. Nadhiidhaa ka qabsiisee fi ka ajjeesisee nadhii Arsii keessatti du'e kan irratti dalage Abiy Ahmad fa'aadha. Mataa isaati akka gaarii beeka. An nadhii yoo dhagaheen beeku nama nadhii dhagaheen beeku garuu fuuldura deebiitiin qoradhaa nuun jedhe. Waa'ee nadhii gaafannee gaafa walga'ee dhufe. So arraan tanaanii injifannoon tunii fi duuti Ali Birraa walirra dhufuun rabbii waa walirra fideef qaba. Injifannoon arra Oromoon harkatte Oromoon bakka jirtu hundaa waraanni bilisummaa Oromoodhaa sadarkaa kana gahee mechanized meeshaa gurguddaadhaan. Warra itti duulu harkaan qaqqabee, kaan reefa godhee, kaan madoo godhee, kaan booji'ee, meeshaa isaan qaban san haga taankitti irraa booji'ee harkatti galfachuusaa, magaalaa guddoo harka galfachuusaa, injifannoo kanaa olii, wanni kanaa ol si gammachiisaa maaltu jira addunyaarra? Maaltu jira? Guyyaa Ali Birraan fuula deeme injifannoo akkana harkachuu keenyaa ol maaltu nu gammachiisa? Jaalbarii dubbadhuuti diirsitiin deebi'a. Okay, yee. Rabbi rahmata haa godhuuf Ali Birraadha. Dura salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam. Baga nagee taatanii galatoomaa isin hundinuu nagalchuu keessanii. Waa'ee Adda Bilisummaa Oromoo dubbachaa jirtanii, injifannoo isaaniiti. Uummanni Oromoo irra guddinni isaanii warra burjaajii gartee OPDO tanaan sobamuutu irra caala. Karaa meeqa faffacee jira. Irra guddinni jechuudha. Ijoollee keessaafuu asirraa waccu irra guddinni namaa kuni waa'ee OPDO tana waan kanaan burjaaja'aniiti gama gama qoodamanii burjaaja'anii faffacanii jiran uummanni Oromoo. Kanaafi wanni itti amanuu qabanii kaayyoon uummata Oromoo bilisoomsu kaayyoo jaarraa abbaa gadaa qoftiidha. Tan biraa barbaacha nam tokko hin barbaadina. Kar tokko furmaanni jiruus hin jiru. Furmaanni jiru takkittiin Adda Bilisummaa Oromoo qofti. Bilisummaa uummata Oromoo yoo ni barbaanna taate, karaa dhugaarra yaana taate, kaayyoo Adda Bilisummaa Oromoo qofti malee tan biraa takka illee yoo uummata Oromoo har tokkotti hin baaftu gabrummaa malee. Gabrummaa malee karaa isiin geessitu tokkollee hin jirtu. Kun kijiba paartiin karaa nagayaa maariyyoodha. Kijiba afuuffaadha malee faayidaa takka hin fidan. Karabaattaa uffattee magaalaa keessa deemtee bilisummaan sii dhuftu hin jirtu. Karabaattaa uffattee deemtee bilisummaan ati barbaachitee deemtu takka illee hin jirtu. Hidhattee ajjeeftee yoo duutee bicha bilisummaan teessii dhufuu dandeessi malee karaa nagayaa hin jiru Itoophiyaa keessa. Biyya dimokiraatota keessatti karaan nagayaa jiraachuu danda'a. Biyya dimokiraasii hin qabne, biyya qawweensi qabbaasanii fincaanisanii si ol deebisan keessatti akkami karaa nagayaa dubbattaa'u? Biyya namni gabbaasee si fincaanisee si ol deebisu keessatti karaa nagayaa dubbachuun sheemii qaanii guddoo. Yoo dimokiraasii hin qabaanne, yoonii fi sabni kee biitii ta'e nagee hin taane, akkami karaa nagayaa haasa'uu dandeessa? Kuni qaanii guddoodha uummata Oromoorra. Paartiin karaa nagayaa jettee haasoftuusi kijiba jechuudha. Faayidaa takka hin qabdu. Bilisummaan akkasii dhuftu hin jirtu. Uummanni itti wareegamee, ulfi itti wareegamee jechuudha. Ijoolleen lafaa kaatu itti wareegamtee itti ajjeefamteeti bilisummaan biyya teetii sii dhufuu dandeessi. Yoo kanan goone bilisummaan harkarra sii kannan tasuma hin jirtu. Impaayirri Itoophiyaa uummata Oromoo irra kan ijaarame dhiigaa fi qawween ijaarame. Dhiiga dhangalaaseeti uummata Oromoo irra ijaarame qawweedhaan. Malee wanni qawween ijaarame karaa nagaatiin kadhaan wanni sirraa kaasu takka tasuma hin jirtu. Waan qawween sirra ijaarame qawween sirraa kaasuu dandeessa. Waan qawween sirra ijaarame akkasii. Waan karaa nagaatiin sirra ijaarame bichaadha. Suuta sossobbiin harkaa fudhata. Sossobbiin hin jiru. Saba guddaa gaanfa Afrikaa kana kabachiisuu danda'u taate karaa nagaa dubbachuun kee sheemiidha. Uummata Oromoo bira qaanii guddoo. Kun hin barbaachisu uummata saba bal'aa kanarraa. Saba bal'aa kanarraa bilisummaa yoo fidachuu dadhabdee dhumuudha bakka takkatti ati diqaala faayidaan qabdu. Wanni isinii galuu qaba. Saba gaanfa Afrikaa kana keessa kabajaa dhabdee, Itoophiyaa takkittii keessa saba lammaffaa taate, biyyatee dachee teetirra saba lammaffaa taate, waraana si kabachiisu dhabuun kee uummata Oromootiif sheemii guddaa, qaanii guddaadha. Itti amanuu qabda, waraanni bilisummaa Oromoo akka bilisummaa sii fidu laaltee eegarta. Warra qushaashaa gaafa duraanii maallaqaa fi fiizaa Ameerikaatiif kanaan sobamee miti kan jechuu waraana kana hoogganaa jiru. Dhaloota qubee jechuudha. Dhaloota amma lafaa ka'u kan toltuu fi hamtuu adda beeku, waan saba kana miidha, waan saba kana bilisoomsa harkaa qabuutu waraana kanaan deemaa jira. Itti amanuu qabda, kana fudhattee jala hiriiruu qabda. Yoo kana fudhattee jala hin hiriirre ati yoomuu gabroomaadha. Faayidaa takka hin qabdu, ati qushaashaadha, gaalbeechiidha. Akka feete humni humna horotee jira WBOn, bakka dur hin jiru. Jaarameeti har'a magaalaa guddoo tana to'annoo isaa jala oolchee injifannoo galmeessaa jira. Injifannoo kana kan raqqabatu akka si harkaan baane ati uummata Oromooti. Kan dandeessu diinagdeen kan qaamaan bira jirtu qaamaan itti dabalamtee leenjitee loltee ajjeeftee biyya teessanii kololii ta'e jala oolchuu qabda. Harka galfachuu qabda. Akkasi kabajamtee kabajaan biyya teetirra jiraachuu dandeessa. Xurreen takkittiin jirtu xurree Adda Bilisummaa Oromoo qofti. Uummanni Oromoo wanni dilana isa akkana torchi godhee isa fitaa jiru kaayyoo jaallanii haqa jaallan kaleetu uummata Oromoo keessa jira. Alaabaa tana qabataniiti Itoophiyaa deeggaraa jiran irraan tana uummanni Oromoo irra guddinni nama. Alaabaa tana qabatee Itoophiyaa deeggara. Alaabaan tuni Itoophiyaan haa diigamtuudha malee Itoophiyaan jaaramtu hin jirtu. Itoophiyaan jaaramuu kan dandeessu yoonii fi qawwee qabaatte bicha. Itoophiyaan jaaramumaa hin qabdumaa uummata Oromoo irratti. Gateetii uummata Oromoo irratti hin jaaramtu Itoophiyaan. Biyyatee Oromiyaa walabaa jaarachuu qabda. Akka saba lammaffaa jiraachuu hin qabdu. Kanaaf kaayyoon uummata Oromoo baasu kaayyoo xurree Adda Bilisummaa Oromoo Jaarraa Abbaa Gadaa lafa kaa'e bicha, daandii isaanii qoftiidha. Wanni isaan itti yaadanii isiif wareegamaniif akka ati xurree isaanii qabattee bilisummaa ta'e barbaaddattu. Uummanni Oromoo xurree jaallan kalee waan irra deemuu dhabeef akkana gabroomaa akkanatti tuffatamee biyya hunda rakkachaa jira. Kana wallaaleeti haqa jaallanii si keessa jira. Siif jecha wareegaman, siif jecha gaara galanii, bosona galanii, muka nyaatanii, akkasitti osoo jiruu gaarii jiraachuu danda'anii, siree irra buluu danda'anii, arraan tana rakkatanii achi keessa rakkachaa jiran. Akkasi rakkatee du'eesi isaan kana bilisummaa tana sii barbaachaaf. Wallaaleetii miti karabaattaa uffatee magaalaa keessa deemu akka keetitti. Saba guddaan kun maaliif gabrooma? Maaliif gateetii isaa irratti gabrummaa baadhatee deema? Sa waan ja'u irratti uummanni Oromoo kana wallaalee haqa jaallan kalee, haqa Nadhii Gammada, haqa Laggasaa Wagii, haqa Eebbisaa Addunyaa, Hacaaluu Hundeessaa kana wallaalee kanarraa xurreerraa maqee Itoophiyaa jala hiriiraa jira. Alaabaa tana qabatee irra Itoophiyaa deeggaraa jira. Kun nun baasu. Inuma sin baasu. Har tokkollee iyyuu sin geessu. Bakka feete seeni, dachiidhiiti samiidhiiti, xurree Adda Bilisummaa Oromoo malee bilisummaan sii dhuftu hin jiru. Hayni gootawwan kalee waan si keessa jiruuf haqa san jala hiriiruu qabda. Xurree saniin bilisummaa ta'e barbaachachuu qabda. Waboo bakka jirtanii irratti jabaadhaa, deeggaraa, olola isarra deemu hunda irraa qoladhaa. Warri asirra jirtan hundi keessanuu irraa qolachuu qabdan. Waboo diinagdeen bira dhaabbachuu qabdan. Kun kanarra. Nama kana eenyu? Namni dubartii kun eenyu? Dubartiidha. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Alaikum salaam. Haa, caffeera ammin akkami nagaya? Naga fayyaati. Gabaabsi. Maakii mi bar. Maakii miti, anaan maakii irra ka. Nin beeka. Akkamitti nin beeka? Akkamitti nin beeka? Akkam nagaya qabdaati? Yaadni kiyya. Naga qabaannaa jiraame? Khalaas, asumaanuu Rabbiin doktora keenya Jannatu Firdoos Rabbi haa kennuu fi wanni ni nan jechuu barbaadu ni jirti, takka wanni jechuu barbaaduun takka qaba. Oromoon abaawoon gaafa dur ummaan tiyya akka jettanii beektaa, diimaa keessan gorfadhaa, mana jiru jala nuutu jira jetteeti himtiif. Ka tilfoonni hin jirre, ka gartee addunyaan tun akka ammaatti hin xaxawwarin jechuu, bikka hundaa miseensa gabaruma dachii akaaftu keessaa qabdi, baratuma baratu keessaa qabdi, aayyotuma horii eegu keessaa qabdi. Uummanni kun gaafa jechuun nuti ani dhaladhee waggaa waa xiqqoo akkoon tiyya diimaa keessan gorfadhaa, mana jiru jala nu jira, nu nama xinaadha. Nuti abbaa isaan hamtuun kaasuu fi toltuun kaasuus uummanni kun gaafa addunyaan tiknooloojiin akkatti hin guddatinii ni beeka. Garuu obboleeyyan kiyyaan maaliin jaanan, ka fedhe abbaa fedhe deeggarullee isaan kana hin tuqinaadha. Isaan kun har'a nu keessa jiran. Biyya Arabaa keessaa kuulii godhu jiran, biyya Faranjii keessa jiran, biyya teenya mana mana jiran namoo nin beekamin amma faa wal bira ta'aniiti waan ati haasoytu si barreessanii si bikka ati jirtu hundi. Saniifuu ummata kana, ummanni kun ummata. Ati maaf godhe anuu isaanii diriirsaan isaanii. Bar dubbiifin jee, ummata odoo silkiin hin dhufin, shabakni hin jirre jechuu, si bira taa'ee asuma waan Harargeen dalagu jirtu Wallaggatti walii himu. Ormi kun odoo miilaan hin deemne ummata qaroomaan duruu kute. Amma immoo isaan kan beekan ka jaalma ka rasaasa dha'u qofa eegu jira. Warri Oromoon irra guddaan Oromoo rasaasa qofa eegu jira. Rasaasaa miti, imma namni hundi rasaasaan mobbala ujaan qofa eegu jira. Saniifuu ummata kanaaf du'aa'ii godhaa, hamilee isaanii hin cabsinaa, jechaan isin dhaga'u jiranii nama kana hin kaasinaa hamtuudhaan. Abshir, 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 fayyaade. Fayyaade nama. Tanaan jecha qabaa, kalaas, galatooma. Hayyee, fayyaade, fayyaade. Diriirsaa maal jette sirriitti? Cabse, galatoomin jaar obboleettii xiyyaanii, fayyaa ta'e. Obboleessa kiyya hamma dubbatelleen waan gaarii dubbattee, irra deebine wanni haasawaa jirru. Waa'ee dhumaatii uummata Oromooti. Dooktor Ali Birraan hangafee warri ajjalaa waa barreessitan akkasi hubadhaa. Dooktor Ali Birraan galgalaan du'e, hanga Rabbiin jiraachise jiraate. Dooktor Ali Birraan hin duune, ni jira, lubbuun jira. Kaleessallee jiraate, arrallee jiraate, borullee onnee teenya keessa jiraata. Inni hiriyaa teenyaa miti. Wanni isin beekuu qabdan. Onnee uummata Oromoo keessatti awwaalamaan isin hin jee. Dachii miti kan inni itti awwaalamu. Reefuun isin himee jira. Wanni injifannoo arraan tanaa tana kaafnee fi nama galgalaan du'e osoo hin taane, nama ganamaan du'e, kan lola kanarratti du'e ilma Oromoo jechuu, kumaatamaan ka du'eetu jira. Kunis Oromoodhaa bara. Bar kanaaf dubbannaa. Bar bilisummaaf du'e. Bar akkuma.